ሰው ወርድ ኦፍ ተ ዳንቲ ወንጌላ ሾው በየላፊ በየከሳት ይሰኒ ካራ ሶሻል ሚዲያ ካራ ዩቲዩብ ሰገንታ ከኛ ወርድ ኦፍ አከን ጀፍተን በከጀፍተን እንደናጋነ ሲኒ ፈተው ደቻ አረ ኮፒ አዳ ቀበነ ሲኒ ጋንነራ ሁጣ ወንጌላ በፍቃዱ አበበ ወልን ከተነራ ሐማጨው ሳቦዳ ወልት ገልና sababi arkawa kayo tin fi arkawa kayo tin debia jetani nu bachifteni tu ataw yimalemasi formani sawa kayo malekan jirre da jechu abitire ani waqayyo nalatti kana formata kenna kanjeru jira deya fakenyaf wanto ko sikasun danda me adunya kana ra war technology da modenne ra america la fakenyaf adunya ra sadarka to ko barra jirti wanun duma me kun zaunda kawa namni bai kan do majiru goyesan aji lammi je do bai lammi je yol tunade worri be kum sakama scientist on he dunju isan kum forma yo wa qayyo forma na taw jere samunna ma bana me policha sani barkachu dunna inni gudda isa kana forma ta fidu da bi namni undum tu akama ndiza ditti akuma dojrutti wa gara wa qayyo tide muka wanta ke sa jiru ke sa bane waqayyo qayyo dan fula ke ni gara wa qayyo tide su dan forma na kadu barbaru kam namale waqayyo nalatti motummani surmata kidu ndandau e oge sonni fayya surmata kidu ndanda kanuma e bifama e amsa kapdan yojirate fakenya amanto tekenya fi akuma kanammo namota adunya kana rajirani fi akuma namota lubbu an socho ambila faka rajirani fi amsa kapdan yojirate akasini ni amto ni amsina ni kabu ni guddani amanto tekenya fista e namota media kana daga hunduma riyu amsina ni kabu ni guddan lafa jurutti garawa kayotta deenu wanti dufe kuni sabatokko lammi kode avan kode kan dufe utuntane gutumma dunya tuwan dufe wantae isakan ammo arkaza dirise kan deemsu danda waqayyo wantae fi garawa kayotta deenu waqayyo na karan waqayyo na age waqayyo na suda inni ha sagale waqayyo akasjan inni ha man deemise ha main godini inni ha tu deemise na tin ni wanta nama barbarus de nama ra wafdatus de be vrti harkaza ojechu dani sakani yuha garga ruje kanaf wanta ma kesa juru kesa bani gara waqayyo ti odebine waqayyo kenya waqarara sagale waqayyo kana waqayyo bara farani ekam yonu ti debine waqayyo waqade bu kanaf amanton ni undumtu wori uga kana bekani jiru undu malafa jiranitti hal yomi jachuba mana jiranitti do jiranitti waqayyo kana chuba worri biya la faake sajiranis worri kana dagaan undumtu waqa waqe fatan sana waqa na waqa dan yamanan sana gara saati debi ani wanta amara argasani bagisani waqa yo fana wali dan waani kullam mid waqa tokko wante undumtu biwa gara gara dina barbaru mali waqa ma tokko tuje kana waqa yo sana yo barbadani waqa yo furma ta kenna tamsina ni kawun guddan wanta oge sonni fayya jadani aga amantonnis namnu undumtu wanta motumman jedu waye dukuba kana da tise jura aga kan wanta ittinu to fe gachu kamnu nu mato fe gachu kam wanta tuna ge ne garra ta wotimo kanu ebu wa qayyo da saumna ke sangarrat hiya daina isodatina isaumna isa wochu dande sangaru goda wanta wochu dande sani to aga yum sini garga wanta nu ti wochu dande nu garga da ton tani wanta nu ti wochu dande nu garga wanta kana kan nu ti gachu kamnu isa gochu nurraju wanta fageenya kenya gachu harga kenya rikachu utwarga dikatin ija kenya afan kenya funyan kenya kabachu isu afan kenya tu wanta guga mukana gachu nurrai gam sababin sa killensa afura under virus ni wanta wanta kuni numato fe guga wanta gafa fe gannu maadi kenya fe ganna namota ulla kenya jirani fe ganna alota boriti fe ganna go wanta e ganna guda anje tole kala thomas min janna ansa wan kabatani bi kala thomas min jecha tole saganta ke yatun gola bin furo do ati akasin kala tan fuko tan gafanna namota ko tan jeli fa kuma kala mo namota do gola gara di kala lif kaba mali kan jeli fi woni ma gala kasin fuko kala tan min jecha ni guddari sakana da wa re yu kadanna mata ke ni gari kabanne ya da ke ni sasamne warra ukuba kanan mi da make sagala ni jirani warra jireenyi isaanii yaaddoodhaaf ibinaan guutee jiruuf waaqayyoon kadhannaa saba lafa kanarra jiru ola deemaa lafa kanarra jiru hundumaafis waaqayyoon kadhannaa mee waaqayyoon kadhanna
Gofta unduma dandesu, waka unduma rati abof goftumma kabdu, samin teso ke, lafti ejetami lake kantae, ya waka yo abba kenya, yiro gari, charra gari ula, tekanaf, maka gofta, maka yesusin, galamizi ibadaw. Amma ya waka yo utunsi galate patlu, wanto konsi karadda. Ila ya waka yo, barakana kesa, alonni baye, ukuba adema kanan kabame, ya waka yo midama kesa galejra, namonni baye lubunsani kanan badajra, namonni baye kanan ya waka yo rakina gara garati saati la manijru. Amma wanto kosi karanna, yo ati arara gote male, yo ati arkake olkaste male, namni kamuntu jabinan kana jalaba undando wante, adara arara si karanna, warra ukuba kanan midama nijra ni arkike arara hadiru. Amen. Warra ukuba kanan, ya waka yo sammunsani gola maju, jiremni zani ya do kesa galejra, ippina gara gara warri qabamanii jiran saatii kana kaasanii maqaa gooftaa yesuusiin harka fayyisu keetiin haqa qabataman. Amma iddoo jiranitti nama gargaaru ayyaanni kee wajjiniin haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa dhiiga isaanii keessaa amma abidda hafuura qulqulluutiin kan gubate haa ta'u. Ilaa yaa Waaqayyo. Alonni baayyeen yaaddoon qabamee manatti galee kan jiru jira. Waan nyaatu dhabee kan jiru jira. Namoonni baayyeen ikonoomiin biyya keenyaa rukutamee jira. Mootummaan furmaata dhabeera. Mootummaan addunyaa furmaata dhabeera. Beektonni furmaata dhabaniiru. Ati garuu furmaata qabda. Ati garuu waan hundumaa akka gochuu dandeessu nana mana akkuma jedhe garbichi kee. Maqaa gooftaa yesuusiin isa biyyi lafaa itti furmaata dhabe kanatti furmaata gochuun jaalala kee haa ta'u. Dhukkubni kun raawwatee addunyaa kanarraa kan qabame haa ta'u. Harki kee duwwaan laficha haa qabatu. Ayyaana keef araara kee keessatti nu eegi. Yeroo hunduma warra si sodaatan, warra siif gadi jedhan, warra si keessatti eegaman taanee akka haabnuuf ati nu gargaara. Obboloota koo dhimma kanarratti hojjetaa jiran warra iddoo kana yaa Waaqayyo, warra kaameeraa qarasan obboleessa koo interviiwuu na godhe, warra iddoo kana jiran hundumtuu harki kee maqaa yesuusiin isaanaa golgu. Ayyaanni keessaa wajjiniin haa ta'u. Yaa abbaa maqaa gooftaa yesuusiin ilaa kana hundumaa waan nu dhageesse sanuti si kadhanne kanatti deebii waan gootuuf galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa maqaa yesuusiin ameen. Sagantaa keenya guyyaa irraa kanuma angoolabna garuu yeroo biraa akkasin dhuftanii daawwattoota keenyaa fi yookaan immoo akkasin ibsanuuf gootanii isin gaafa. Ilabsi noo angelai sotoro kajelo Isa kalpura basa hoi madura basa Ilabsi noo angelai sotoro kajelo Ilabsi noo angelai sotoro kajelo Isa kalpura basa hoi madura basa Isa kalpura basa hoi madura basa Amra dago angela naga Pagila jirenya angela naga Soma pamohe Wangela naga Imbe kudupa Wangela naga Omamna daga Wangela naga Paile jirena Wangela naga Soma pamohe Wangela naga Imbe kudupa me Wangela naga Bidisumani sana rukame walgituma mrga Kumna hojje toke sa kabo kokani samarga Bidisumani sana rukame walgituma mrga Kumna hojje toke sa kabo kokani samarga Wangela naga mana hadaye sa sene durumse Abo thakalen sa kayo milkomse Mana hadaye sa sene durumse Abo thakalen sa kayo milkomse Ayyura namiru wali tarase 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 Dilak sina wangela Oho mishalala Dilak nebiyate Oho dandate Dilak sina wangela Oho mishalala Dilak nebiyate Dilab sina wangela Oho mishalala Dilab nebiyate Oho rangate
adunya as gabi isana gabole inchi pannoni umma enni ongera male rora adunya as gabi isana gabole umma gabole matena ga angol sambareda jechira amana agoxerada matena ga angol sambareda jechira amana agoxerada Wangela naga, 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 Wangela naga